Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaratiyya rabbi yaada muraada keessa rabbi haa guutu na gammachiiftanii gammada rabbi gammachuu isin haa kennu aduu keessa nu deebiftanii milkaa rabbi isin haa milkeessu duraa duuba keessa rabbi haa haa qananiisu warra duniyaa sana kenne rabbi itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan haa gabbisu. Amiin. Rahmaan haa gabbisu. Amiin. Jiruu kan irrattu rabbi jaynata isin haa baasu. Amiin. Baasatti isin haa baasu. Amiin. Haa kennillee rabbi itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu isiniin jecha ayyaa makkaati jaartii ijaan hin agarre san kan daa'ima qabatanii karaa irra taa'anii kadhatan san maallaqa amma dura geessinee fi viidiyoo waraabnee gassinii dhiisne malee namoonni baay'een arjoomtanii fi jirtanii warroonni maallaqa muraasa arjoomtanii fi keessaa waasaappiin sagalee isinii deebisne malee waan dura bira geette maletti jidduu kanaa firri wayii irraa waa ta'ee gar deemanii turanii warra achi as jechuudha. Achi as jechuudha. Achi as waa ergitaniif waa rahmata gootaniif tu jira jechuudha. Kanneen isin beeksisuu barbaannaa jechuudha. Immoo warruma as keessaallee jaartii duraanii tan daa'imni irraa maraatte sanii waa dhadhaamtanillee jirtanii waa baay'eetu jira jechuudha. Inshaallah kana biraan sinii geessina jechuudha. Mee maallaqa kana dhageeffadhaa jalqabatti. Maallaqa ergitan jechuudha. Yeroo baay'ee namni maallaqa yoo erguu riisiitii waan natti erguuf maallaqa ergisan gatii isaa waan beekuuf gatii maallaqa sanii namni ergitan isin dhageeffadhaa isiniin jechuu barbaada. 3,400, 200, 4,500, 1,631, 3,125, 5,469, 12,838, 9,765, 12,980, 1,700, 4,838, 3,600, 4,000, 14,000, 14,432, 1,500, 1,000, 2,610, 6,639, 2,459 jechuudha. Maallaqni kun waliigalatti maallaqni kun meeqa ta'a? 87,686 ta'a jechuudha. Kan ayyaama akka gumaachitan jechuudha. Yoo birrii jaartii taanii dhaaman keessaa baafnu hoo ammallee deebi'ee alhamdulillah 200, 300 waan taaksii atillee keessaa fudhu jedhanii warri naa dhaaman jira. Warra naa dhaame kana fi kan birrii jaartii sanii adda qoodiif jedhanii erganillee na keessa jira. Adda qoodiif bakka lamatti adda qoqqoodiif maallaqa kana taanillee hagana naa geessi, tanaallee hagana naa geessi jedhanii keessaa dhadhaamantu jira warra birrii kannii erga keessaa jechuudha. Birrii sayyoo keessaa baafnu jechuudha. Kan jaartii ayyaama akka birrii meeqa hafa isinif fakkaate? 81,290 birriin ayyaama akka hafti jechuudha. Kallattiimaan birrii tana bira geessinee akkaawuntii Awaash Baankii mataa isaanii baaseefii jira. Akkaawuntii irra kaa'anii rakkoo fi garaagaraan akka furatan jechuudha. Ayyaama akka bira isinii geessinee du'aa isinii godhanii kallattiimaan du'aa isaanii dhageettanii nu faana turaa isiniin jedha. Akkasiiwwan jiru Abdii Koomeediiti. Galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo kana gara yuutuubiitiin illee gassinii dhiifna. Yuutuubii kiyyallee like, share godhaa jajjabeessaa isiniin jedha. Isin jaaladha. Gara ayyaama akka adeemnee amanaa keessan biraan geessinee du'aayii isaan isinii godhan aamiin jennee nutis aamiin jennee walumaan aamiin jennee warra rabbi addunyaa kana akiratti milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Warra rabbiin agartee wallaahi addunyaa kana fatanaa kana jedhamee jaannata keessa zalaalam jiraatu rabbi nu haa taasisu. Addunyaa kanallee agartee rabbiin waan kakkarii waan gaggaarii rabbi nutti haa qabu. Agartee hayaata gaarii keessatti warra qalbii namaa gammachiisee qalbiin namaa gammaddu rabbi nu haa taasisu. Waan gaarii dalaguun bareedaa, gaarii yaaduun bareedaa, gaarii nama gorsuun bareedaa. Isinillee warri na jajjabeessitanii abdii 500 waan taaksii kiisa kaayadhu waldaa handarii organization baay'ee galatoonfachuu barbaada. Akkasitti waldaa halganii handarii organizationiin kuni dhaabbatuma gargaarsaa fi dhaabbatanii magaalamaa naannoo keenyaatti argaman jechuudha. Haa galatoomanii isaanillee abdii jabaadhu waan gaariirra jirta jedhanii 3,000 na arjoomanii. Baay'ee tokko galatoonfachuu barbaada. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Isaanillee baay'izawwee warra hojii gaariirra jiru, warra nu dura dhaabbatee waan kana keessatti hojjetaa jiru nu dura jechuudha. Yaani ana Su'uudii as galee waan kana eegale isaan nu dura waan akkanaa akkanaa kana hojjetaa jiran jechuudha. Maasha Allah. Namni waan akkanaa kanneen hojjetu rakkataa ofii, dubartoota ofii, yatiimman ofii agartee wal gurmeessanii, warri biyya keessaatiif warri biyya alaa dhimma dubartootaa irra waa hunda irratti agartee nama kufe lafaa kaasanii gargaaranii hojii akkanaa irra dhaabbatanii nu dura mi'aans yeroo dheeraaf hojjetaa turan ta'a. Baay'ee natti tolanii, baay'ee warra gammachiisee support godhuu warra qabamanidha jechuudha. Jabaadhaa, itti fufaa jennaan jechuudha. Waldaa saniinillee rakkataan biyya kana keenya keessa baay'eedha jechuudha. Rakkataan biyya keenya keessa baay'eedha. Wallaahi dhugaa isinitti majaartiin takka waggaa 14 dirraan ciifte, durrii madaa'ee nama isii gargaaru hin qabdu, mana qabalee keessa jiraatti. Bakka baay'ee nama saqaxaxa haalli isiin jiruun keessa isiin jiraattu, dhibee garaagaraatiif kaansarii miira qabatee wayita irraa muradhanii mana yaalaa geessan, narvii qabda jedhanii galchanii, wheelchairuma irra taa'u dhabee ollaan kiristaanaa qixxaa walitti darbee na gargaaretti qaama nama isii gargaaru hin qabdu jechuudha. Mucaa tokko qabdii, mucaan sun liistiroo xaragee waan tokko tokko godhaaf, yeroo ol seenee ilaalutti dhibee isiin keessa jirtuuf haala isiin keessa jirturra kan ka'e galee waa nyaachuun na dabbare jechuu, bakka ofuma sodaadha jechuu. Yaa Rabbii kiyya, waan nu dhoggatte caalaa waan nu kennitetu caala, yaa Rabbi, alhamdulillah jennee hanga sujuudee Rabbii kiyya shukrii galchuu kana taasise. Garaan na shugaraa hiriyaa kiyya tokko biyya Arabaa kanaa Saafii jedhamaa dubbisee, waan akkanaatu jira Saafii jennaan, 6000 na ergee, 6000 san geessee fi jaartii asirra na bira agartan kana. Namoota rakkataa akkana akkanaatu jira jechuu, yoo danda'ame yeroo itti aanutti isii akka gargaartan fedha. Wallaahi Rabbiin warra kheyrii dalagatee waan gaarii irratti umurii fi oofu Rabbiin haa taasisu. Warra jahannata Rabbii isaan dhaaleetiin milkaa'u Rabbiin haa taasisu. Kallattii maani bakka inshaallah gara ayyaa Makkaa deemna. Viidiyoo kana amma dhumaatti na wajjin tura. Du'aa ayyaa Makkaa teennaallee aamiin jettanii inshaallah. Isii bira dhaqnee du'aa isiniif haa godhanii, bakka maallaqa garaa garaa akaawuntii isaanii Awaash Baankii baafnee fi waan jiruuf itti feenaaf jenna. Galatoomaa, bakka faana turaa isin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, nagaa jirtani. Isaan illee kunoo isaan kana haadha abbaa manaa ayyaa Makkaati. Isaan kunillee nama dhukkubaanii ture, duraan dhoqqeedhaa turanii amma san dadhabanii jiranii. Akkasii kunoo jidduu kana karaa deemanii turanii firriwee waan irraa ta'e, akkuma isaan deemanii deebi'anii kunoo Rabbiin laaffisee agartee waa rahmata gootanii fi jirtanii. Kunoo amaanaa teessan biraan geenne, du'aa isinii haa godhanii, akkaawwantii illee baafnee irraa akkaawwantii haa kaa'anii. Kunoo isin abbaa eenyu isiniin jedhanii? Ibrahima. Abbaa Rahiima. Kunoo ayyaa Makkaa ilaalanii wanni godhanii eela waan kana feestaalii keessaa baasamee ayyaa Makkaa irra harka kaa'a. 81,000 fooyi jechuudha. Naannoo sanii birriin tuni 81,000 wayi jechuudha. Ayyaa Makkaa, wallaahi kunoo nama akkanatti gaafsanillee kunoo firaasha isinii binnee, maal maal isinii jennee, wanni isinii goone, warra haadha tiyyaa yaadaa muraada jedhu jira. Warra ammallee deebi'ee kunoo haadha tiyyaa du'aayii baay'ee du'aayii garaagaraa galfatan, birrii kana fa'aa $220 namni fa'aa ergee, birrii asii 14,000 fa'aa isinii taatee, bakka namoonni baay'een egaa nama namaa walitti qabnee, ebaluu ebaluutii walitti qabnee, nama haganaan birrii tana walitti darbinee haganaan geenne, du'aayii jaartii sanii feenaa, baay'ee garaa nu nyaatti yoo akkasitti isiin nashiidaa san jettu. Mee du'aayii isinillee Rabbiin fayyaa keessan isinii haa deebisu. Duraan dhoqqee dhayeetiin akkasii horataa ture jettanii, sadarkaa kanaan man dadhabee na dhukkubaa minaam jettanii durattuu kiniinii wayii na mul'istanii turtan. Wallaahi isinillee Rabbiin yaada afiyaa kana Rabbiin isiniif haa kennu. Mee namni kun du'aayii fedha ayyaa Makkaatiyya, mee du'aayii bareechaati, mee gammachuun du'aayii godhaafi nama kana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaratiyya, Rabbi yaada muraada keessa Rabbi haa guutu, na gammachiiftanii gammada, Rabbi gammachuu isin haa kennu, aduu keessa nu deebiftanii milkaa Rabbi isin haa milkeessu, duraa duuba keessa Rabbi haa guddisu, leeladha, Rabbi isin haa gammachiisu, Rabbi isin haa fuudhu, Rabbi isinirra haa jaalatu, Rabbi isinirra haa jaalatu, homaa isin dhibin, yaada muraada keessa Rabbi haa guutu, duniyaa akhiratti illee Rabbi xilaa jaannataa jala isin haa kaa'u, ammallee Rabbi isin ol haa fuudhu, milkaa milkaa Rabbi isin haa milkeessu, Rabbi isinirra haa jaalatu, aduu keessa nu deebiftanii qabbana seensiftanii, Rabbi xilaa jaannataa Rabbi isinirra haa qabu. Xilaa jaannataa Rabbi isin haa kaa'u. Rabbi yaada muraada keessa Rabbi haa guutu, Rabbi isinirra haa jaalatu, keeyriin isin haa waafaqu, homaa isin hin dhibin. Warra haadha tiyyaa fa'aa du'aayii jedhu, Rabbi haadha isaanii jaannataan haa Haadha qananiisu. isaaniitti jaannata Rabbi haa qananiisu. Jaannata Rabbi haa kennuuf. Firaashi jaannata Rabbi isaan irra haa kaa'u. Caffee jaannata Rabbi keessa isaan haa kaa'u. Akkana. Rabbi isaanii haa araaramu. Akkana. Rabbi isaan irra haa jaalatu. Amiin, amiin. Rabbi isaan irra haa jaalatu. Rabbi jaannata firdoosin Jaannata isaan haa firdoosi qananiisu. Rabbi isaan haa kaa'u. Wallaahi. Jaannata firdoosi Rabbi isaan haa qananiisu. Homaayyuu isaan hin dhibin. Akkana. Jaannanni isaanii haa kennamu. Homaa isaan hin dhibin, yaada muraada keessan isinillee Rabbi haa ta'u, Rabbi isinirra haa jaalatu. Ol sanaa fuudhu, ol na fuutanii gammada na gammachiiftanii. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Assalaamu alaikum Mee warahmatullahi wabarakatuh. waalaikum salaam. Mee isinillee du'aa irra buusaa. Aboo Rabbi isin haa qananiisu, warra duniyaa sana kenne Rabbi itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan haa gabbisu. Amiin. Rahmaan haa gabbisu. Amiin. Jiruu kan irrattu Rabbi jayinata isin haa qananiisu. Amiin. Cinaa jayinataa Rabbi isin irra haa qabu. Amiin. Rabbi fatara isin haa baasu. Amiin. Fataratti isin haa baasu. Amiin. Umri isin haa tursiisu. Amiin. Fayyaa isinii haa kennu. Amiin. Fayyaa isinii haa kennu. Amiin. Aboo isinii Rabbiitiin. Isinii Rabbiitiin. Rahmata nu gootanii nu qananiiftanii. Duuboon teessan haa qananiisu. Amiin. Duuboon teessan haa gabbatu. Amiin. Aboo Rabbi fatara isin haa baasu. Amiin. Fatara isin haa baasu. Amiin. Umriin keessan haaraa ta'u. Amiin. Umriin keessan haaraa ta'u. Amiin. Rabbi umrii keessan tursiisee Amiin. fooqii fooqii irraa Rabbi isinitti haa ijaaru. Amiin. Amiin. Fooqii fooqii irraa Rabbi isinitti haa ijaaru. Amiin. Fooqii jannata Rabbi isinitti haa ijaaru. Amiin. Rabbi isin haa gabbisu. Amiin. Rabbi isin haa gabbisu. Muraada keessan haa guutu. Duraan kun ishee aduu keessa gubataa oolte, anillee dhoqqee dhiisee amma dhoqqee sanillee dadhabee mana deebi'ee kunoo dalaguu dadhabee amma nu qananiiftanii duuboon teessan haa gabbatu. Rabbi isin haa qananiisu. Qanani'a. Amiin. Cinaa jannataatiin nu deebiftan Rabbi jiruu kana cinaa jannataa Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin. Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin. Umrii keessan haaraa haa ta'u. Rabbi fasalatti isin haa baasu. Amiin. Nu gammachiiftanii duuboon teessan haa gammaddu. Amiin. Gammachuu kana geenya Rabbi isinitti haa kennu. Amiin. Rahmaan isinitti haa kennu. Rabbi isinitti haa kennu. Rabbi isin haa qananiisu. Amiin. Rabbi isin haa qananiisu. Muhammad Allahumma salli. Kunoo waraqaa kana keessa birrii deeffadhaati. Akkuma duraa ayyaama akka birrii akaawuntii baafattanii turtaniimi. Baafadhee ture kunoo dura baanki kiyya. Rabbi ilmi isaa haa dheeressu, ilma kiyya inni Rabbi yaadaa muraada isaa haa guutu san naa baase kun akaawuntii. Akkasitti isii kanallee Kanallee amma kama duraarra kaa'attanii walii galatti akaawuntii Awaashii Baankii sana gartanii isiirra kaa'attanii bakka qubbaan farrabaa isin kennanii. Ila kun waraqaa kana keessa deebisaafi. Waraqaa kana keessa deebisaafi. Amma kun amma irraa deemtanii amma warra sa'aatii ammaa kana yeroo hin Mucaan illee kun amma barumsa deemtaniimi. Sa'aatii ammaa kana yeroo hin kennitan abbaa Mariyaama. Abbaa Mariyaama. Abbaa Rahiima. Kun ammumarra dhayxanii achitti wanni keettanii fi wallaahi warra isin gartee aduu keessa isin galcha kanallee Rabbi jaannata firdoosi. Yaadaa muraada namaa Rabbuma beeka. Yaadaa muraada Rabbi beeka. Isaantu beeka, yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutu. Rabbi yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutu. Akkas. Jiruu kana irratti Rabbi isaan haa qananiisu. Afaan Firdoosi kennu Rabbi isaan haa warra Jiruu kana irratti Rabbi isii haa gabbisu. Gabbadha. Nu gammachiiftanii gammada. Nu gammachiiftanii gammada. Umriin keessan haaraa haa ta'u. Umriin keessan haaraa haa ta'u. Amiin. Umriin keessan haaraa haa ta'u. Amiin. Saa umriin keessan haaraa haa ta'u. Amiin. Aboo Rabbi fatara isin haa baasu. Fatara isin haa baasu. Fatara nu baaftanii aboo Rabbi fatara isin haa baasu. Amiin. Fatara isin haa baasu. Amiin. Haa kennillee Rabbi itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Kan qaba Rabbi. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Rahmaan itti haa kennu. Amiin. Haqqi isinitti haa kennu. Amiin. Sabri isinitti haa kennu. Amiin. Imaana isinitti haa kennu. Amiin. Rabbi imaana isinitti haa kennu. Amiin. Isin Rabbiitiin. Amiin. Hafuura keessaa akkasii ol deemu. Malika irraa gad deemu aboo Rabbi giccoo haa godhu. Allahu Akbar. Rabbi giccoo haa godhu. Amiin. Hafuura keessaa akkasii ol deemu. Wallahi. Malika irraa gad deemu aboo Rabbi giccoo haa godhu. Wallahi. Aboo Rabbi giccoo haa godhu. Warra haadhatiyyaallee araarama jedhu kanadha haadhatiyya fa'aa dhaamatan. Isaanii haa Rabbi araaramu. jannata isaanii haa kennu. Abbaa keessanii Rabbi isaan haa haadha keessanii Rabbi haa araaramu. qabu. Rabbi jaayinataa haa godhu. Haadhaaf abbaa isaanii Rabbi jaannata firdoosi haa qananiisu. Firdoosi keessa isaan haa kaa'u. Wallahi. Jannatu firdoosi keessa Rabbi isaan haa Ta jiranillee Rabbi umrii haa dheeressuuf. Rabbi haa dheeressu. Tajiran Warra jedhu jiru Rabbi umrii haa dheeressu. Wallahi. haarawaa. Gartee. Gartee wallahi waa guddoo Rabbi waa guddoo isaanii haa godhu. Akkana inshaallah jazakallah. Amuma ka'aatii geeffadhaa isiniin jedha. Du'aa illee adada salaattanii ummata kanneen hin dagatinaa. Inshaallah. Du'aa godhaafi wallahi. Inshallah. Inshaallah dagan wallahi inshaallah. Ishi ishi. Haga yoo namseen tinan sun dagan. Ishi.